هني مسألة شانينو كهرب ودورو يمتى ولا جاي متى شانينو يجالو يزين عينتنا إندزيالو بيجانا كيس يوكان سيد أني غاليرا يوكين وري مندي واق يورا جيرتان غالني رومالي نمني واق يومي كان غولا لي يالا إمان دبرتي أكسبيتي توا من نكتي نجي سنجلتي إمان الإيرا بشامة الإيجا ونيتو متشاي هدوفتو ديجا دوتي مالتي إركاسيكالي مالكتا Agau hingga jadi nurawatu Agau hingga jadi nurawatu Situ nuh taga Davinu ya dadu Situ nuh taga Davinu ya dadu Memalo koru di denura Mimalola koru di denura Arkabal ifane suma iga jira Chami sirke sagna basum ke gargare adanan nage zarmuna bradi bamare adara ngatin nanni sinwa kago dande ina demu ko bago adara ngatin nanni sinwa kago dande ina demu ko bago Yeah, Popotade, Viva Kenya, Viva Rwanda, Viva Rwanda, Bye. Down, down, Shivalis! Down, down, Shivalis! Down, down, Shivalis! Down, down, Shivalis! Oromo na Jesina bakka Oromo ni biduin isa wala fufa barakko kapag tigire wala go bani untu naman no wala gibarbara gita ko sa pati abay sa yin jirusan gatin kapalle uketira ka ajira sila Oromo kan makalet timbagatu kan badar timbagatu inarga sa wala kun kesat majis dokun taubate hoji damitikate nanne inalle nilaga jirus belai dandan sabakiya galma gaufan carra kayo ide ati gantu ide kera de ni mati na majise Oromo amma kanan de mali Oromo ni du boleh sakap boleh tikap wasila ka besu makap gosa ka balbala ka isa kana nararam duani sarena tabun kadala wantiru munjuru Arbedrude Lafti Kenya Kenya Kanaromoti Wallagan Kanaromoti Bukatin Duguka Sanji Ilmanaromorra Karniaromorra Keroromorra Harapatu Iman dubarti akasabiyiti tuwa min nakti ngege singalti Iman ira bishammet iga onnetu machae hadoftu diddiga dubartinis hada hati gara lafti iman chalalte ira gara rafti Duti Malati Erkasikale Malekta Stand up Lambi Narabo
Guba Basira, Kerro, Dubadu, Nafi Kabdu, Gahadu, Yodine, Valijira, Alisas, Miyafib, Ergalasari, Nabasila Sari, Orabat, Kasakareau, Amnera, Undumdu, Nukalachura, kana balleessuun danda'amu akkuma qurxummii keessa qurxummii paasifikii yookiin atlantik ooshinii keessa guurtee hin dandeessu guutumatti balleessuu yoo danda'ame bishaanicha gogsuudha. Ayyoon ilmoo kichuu baatti rabbii tulboos gaddaan dukkaan uftee ishee ganeera oos birmaanne abaraarraa dhagoota fayyuu nu ilmaan isheetiin madaansi kan fayyuu. Roobni beelli aduuf deebuun yootti marsee isheerratti warqaa sagalee imimmaan hudheen waamatti lammiin hundi alagaa kan nu deessee sarrumaa fi kabajaa ummatiituuf bifnaa imimmaan shii irraa qneet kananidhaan lubbuu shii gabbifnaa armeen booyisiif tumsinee si gargaaruuf dhaadachaa mursinee ayoon booyisiif tumsinee addunyaa jirru irraa si fuursinee. Akkam jirtu fayyaa keessanii nageenya waaqayyoo iddoo isin jirtan tisniif haa baay'atu jecha har'a waan tokko qofa jechuudha kan inni as ba'e innis akkuma sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti argaa jirtanii uummanni Oromoo godinaalee garaagaraa keessatti badii tokko malee yakka tokko malee qe'ee irratti dhalatee guddatee wal irraati buqqaa jira uummata kanaaf sagalee taanu jechuudha kan inni arras ba'e akkuma argaa jirtanii taatee yeroo darbe godina Wallagga Aanaa Kiiramuu keessatti halkan tokkotti namni 44 ol qe'ee isaarraati buqqee namoonni 450 wal ajjeefamanii ajjeefamura darbee reeffi isaaniillee gubatee suuraan wajjin kaa'amaa jira. Kana caalaa Oromoo tuffiin Oromoo hin jiru. Kana caalaa wanti nutti dhaga'amu tokko illee hin jiru. An sababa Wallaggatti dhaladhee guddadhee qofaaf mini kan uummata kanaaf sagalee ta'aa jiru. Ati inni Shawwaatti dhalatte, ati inni Harargeetti dhalatte, ati inni Arsiitti dhalatte illee uummata kanaaf sagalee ta'an. Dhiiga Oromummaa ol keessaa qabna. Oromummaarra dhaabbannee uummata sagalee dhabe kanaaf sagalee ta'an. Uummata dhageetti dhabe kanaaf dhageetti ta'an. Kun immoo adaraa keessan adaraa Oromummaa dirqama Oromummaa keessanii baadhaan isiniin jedha. Uummanni kun sagalee isinii malee sagalee hin qabu, isinii malee dhageetti hin qabu. Uummanni kun ajjeefamaa jira, iraarfamaa jira. Haadhi ilmoo ishee dhabdee bu'aa jirti, ilmoon haadha ishee dhabdee bu'aa jirti. Argaa jirtu fuula miidiyaa garaagaraa kanarratti adaraa keessan isiniin jedha. Lammaffaa immoo kaleessa wanta taatee Kiiramutti teelee fuula tiktaakoo kanarratti maxxanseenaan kaampaaniin tiktaakaa waarningii natti laatee jira. Koppi liinkii sheer gochuun wal biraan gaati waarningii kanarraa kaasaa ergaan qabu kanumadha guddaa galatomaa isinin jaalladha isinin kabajaa. Biyya kana keessa yookaan seexanni galeera yookiin warri hundee waaqayyoo irraa jijjiirratan galaniiru malee namni waaqayyoome kana godhadhee yaada. Wanti nammaa isaa waan politikaa miti. It is the action against humanity and the God. Yaa namaa akkamitti dhalli namaa kana godhu? Akkamitti mucaan namaa kana godhu? Akkamitti namni qalbii qabu kana godhe? Kun ikkoo jireenya namaa keessa hin jiru. Waa'ee politikaa miti wanta mataa hirkoo. Biyya kiristaanaa biyya amantii beeku yookaan biyya musliima rabbiin sodaatu mitiiti. Biyya takkaa namni uumaa isaan olii dhaga'ee beeku. Biyya akkasii miti biyyi kun. Biyya seenaan sabbate, biyya tortore, biyya ajaa'ibe, biyya irraanfata, biyya ijaan ilaaluunsaa nama jibbisiisu. Attamitti nama abiddaan gubatu fotoo kaaftee oole. Seensiin kanaa maal jedhamu? Amma akkuma politikaa miti wanti naasaa kun. Waan namni kamiyyuu seenaa keetti argeen beekne sammuu keenya keessatti meejii fokkisaa gurraacha uumee kan darbu. Laayibii kanatti hapheen taara biyya kanatti. Jireenya isa kam jiraachuu barbaaddu? Biyya isa kam guddisuu barbaaddu? Waldaa isa kamiin jijjiiruu barbaaddu? Dhaloota akkamii piroodius gochuu
happening in this country? Dhuguma namni qalbii qabu gaduu yaadaayaa biyya kana keessatti. Hubataan jiraa biyya kana keessa. Dhaloonni nu booddeeru kana ilaalee obsa. Kun dhuguma maayindii Waaqayyoo irraa fudhanneedha. Hafuura jiraataa dhuguma Waaqayyoo kenneefi nama kana godhuuf. Barri kun bara sagaleen hin dhagahamne, sagaleen ukkaanfameera. Waaqayyoo biyya lamaa irratti gaafa dubbachuu barbaade sagaleedhaan taasise. Dhalli namaa akka wal dhaga'u sagaleetu barbaachisaa ture. Garuu yeroon kun yeroo sagaleen badee, sagaleen hiika qabu. Sagaleen namaa ukkaanfameera. Sagaleen namaa hiika qabaachaa hin jiru. Namni qalbii qabu biyyicharraa badee. Waldaan faanshinaalii ta'uu diddeetti mootummaan faanshinii ta'uu dadhabeera. Ani amma sammuun koo itti fufee jiraachuudhaaf garantii maalii qabu? Kun polootikaa gararraasa ta'e, kun jiruuf jireenya gararraasa ta'e, kun tootaalii hojii deebiliiti, hojii seexanaati, hojii hafuura hamaati. Malee kun namummaa miti. Please, adaraan isiniin jedha namni qalbii qabdan kan hin jallisina. Akshinii akkasii balaaleffadha. Dhaloonni kana argee guddatu gara jenoosaayitiitti guddatu. Dhaloonni kana argee guddatu gara wal balleessuutti guddatu. Dhaloonni kana argee guddatu jireenyaaf nuu taa'ettanii eegina. Sedekah karena bakuma mata marutine mata nulu lola sedekah karena bakuma secane nula lada sini. Ilmu gaya asin terjadi. Halabu. Bombo sari ni kali bombo sari bobi je nabi je sari karati aru pakai. Kecisa nu gerte nu sudah cisudah. Isin kamna gumi sedih bote jani amma gumi sedih nu akai lucu dah kira cobi tu kayaknya rapi abe. Jole tiko. Kotile. Shamarran mangudole. Akkanumatti namu maaliif jiruu keenya jiroomtu humnaas waan hin qabneef ilmoo keenya asin galchee jiru kanaafuu bomboo saniitii kami bomboo sanii boobiyyee enda biyya saniis karaatti yaaruun qabnu karaanuun kannan ulaaf mana yuwannii keessa yamanii malee afaan jabbaa jiranii yuwannii yamani haanjeetu yamani Alkana kan nurra deeman ilmaan kee nu biraa hidhannoo keenya hoteelanii qaban godhu bal'aa isaaniitu wajji fayyadamaa. Aboo mana abidaa kana ijoollee beekaa samii mirnaasee jira. Amma taatiyya baraasa himu lubbeewu. Odumaa ishii odumaa ishii dadhabannee sootii nuutaa waan kana kuma jirtanitti waliin dadhabarsa harkaan. Garuu warra akka koo jirtu teessoo borde bartuuf kan dalagdan cubbuu haadha kan boossistan haadha kan ajjeestan haadha gita lubbuu warra akka koo jirtu warra akka koo harka si nyaachise abiddat kan ooftan dugda isin baate dullaadhaan kan ooftan jirtu warra akka koo galata haadha keessanii daaraatti kan maktan imimmaan ija ishee guyyaadhaa guyyaatti lafatti kan naqxan jirtu warra akka koo egaa yoonnaa jiraattanii wanta borde bartu qilleensa akka baalaa ishee darbuuf deemtuuf ilaalina haala dhugaareef naaf gale durseen sinitti maa qoraatii of laalaa haalumti si waan ta'eef shanina waatinaa waan bultee dabartu teessoo akka ifaa teessoo akka dukkanaaf haadha hin nyaatinaa